Sumayyaa gara Yemenitti waamiti ani wacii yookaan baasii tikeetti hunduma nan danda'a isa boodanii wanti keessi kennaa jedheen Sa'iidoo isa boodanii paaspoortii keessi kennaa because Sumayyaan yoo as dhuftee ishees nan argaa walitti nu araarsitaa dubbiin dhuma paaspoortii keessi fudhatta amma jedheen jechuudha. Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii baay'ee nagaa koo galata waaqaa haa ta'u egaa dubbii fidannee dhufneerra mattanal kayyaman inzarazzarraga himanazarra inzarazzarra ageessamuutiire Yemenirraa reef ufna Yemenirraa amma reef ufna jechuudha Sa'iidoo biraa ufna jechuudha Sa'iidoo Gobazii biraa ufna jechuudha Yemeni Ega Salaamin har'a waameetu gaafate jechuudha bakka sana dura saafartee kan jedhamuun dhagahee isa booda immoo dubartii furdoo tokko faana deemtee bakka isheen kireeffattee jirtu jechuudha haati mucaa sana dubartii furdoo wayii faana baatee jedhanii yaa'u salaamumadha kan fuudhee deeme jedhe jechuudha. Salami dursitee waan dhuftee fi ani yeroni isaanii viidiyoo daanaayit harmee daanaayit faa ta'anii hojjetaniini silaayyuu ani asuma taayitan xumuruufan ture itoon dhaqini garuu yeroon ishee achitti fiigee argu waa'ee DNA yeroo ishiin haasoftu daanaayit faa faana yeruma sana naagade akka isheen dubbiidhaaf sonkolii wayii sharrii wayii hojjechuudhaaf fiigaa dhaqxe naagalee anis fiigaa gara Yemen deeme malee realitiin isaanii dhaquu hin barbaanne garuu isheen erga achi dhaqxe wanti kun gaarii hin ta'u jedheen dhaqee jedhe sabooda Salaamiin maal jedha seetanii Sumayyaa bakka isheen jirtu naannoo isheen jirtu information hundanaa kenni maal lakki ishi kan maatii ishii kan ittiin ishee quunnamuu danda'u ani hunda dhiisee dhaqee Sumayyaadhaan dhiifama godhin jedhaanii bakka shumatti na dhiyeessii jedhe Hinta'uu jetteen duraan dursi kana xumuree jetteen kuni situ dhoskee jira dubbii kanarra situ irra taa'ee jira situ qabee jira situ harka keessa galfate waan ta'eef kan hundumaa dhiisee Sumayyaa dhiifama godhee isheetti waan hundumaa himaa ati ishee mana quunnamsiisennaan hin ta'u itoo kana xumureeni ta'us immoo duranii ishee eeyyamsiisaa bilbileeni gaafadhiin ishi bilbila ishii immoo naa hin kennu humaa tokkoon kennu Jannaan ati lakka waan hundumaan beektachuudha jedheen ati waa'ee Sumayyaa hundumaa hin beektachuudha kanaafuu paaspoortii kiyaan si kennaan jiru har'as ta'e boris si kennaan jiru birrii kaffalteetu mucatti sana kan dhoske sidha bilbila ishii harkaa fuudhee sarchii godhaa ture bilbila ishii keessa lakkoofsa antaloo haadha mucaa sana argachuuf jedhee cheekiin godha wal biratti jedhee bilbila ishii harkaa fuudhee ilaalaa ture waa bilbila ishii keessa footoo fakkaafachaa ture maal ilaalta maal bilbila ishii akka jiru an bilbila ishii sin qabu ani ishee sin agarre ani qulqulleeffachuuf haxaarra'uuf malee yooman argee jette isheedhen atammaa haadha manaa namaatiin dhaqxe mucaan kun kana jaarsa keetti moo kan jaarsa kee miti jettee gaafatta maa jettee gaafattaa jedheen amma si dhiistii toomata akkas jettee gaafatte kun sheemii miti iyyuu jedheen dubartii gandaatiin dhaqxe mucaan kunii kan abbaa jaarsa keetii deesse moo halagaadhaa deessettee gaafatta maal jima jettee gaafattan akkastiin gaafadhu ani akkastiin miti kan hin gaafadhu daanaayit faa jiru hawwaan faa haati harmeen daanaayitis jiru isaan faana wal qabanneetu akka malaatti karaa gaafatama malee minaamin jette akkatti gaafattu hin qabdu barashee nanaxxaarraa maalaxxaarraatti si jammar maalittis Salaamiin eessatti beekti mucatti anillee jedhe ana na beekti roosana waan ani ishee gargaaraa tureef ana na beekti amma immoo dhaqeeni sababa keetti dubbiin kun jal'ate ani abbaa mucaa kee jedhamee suma dhuguma hamatame Sumayyaatti himame ani gaa'ela koo diigamee jira kanaafuu kanatu nurra taa'ee jira mucaa nama ramaramu jedhame waan ta'eef jedhani yoon itti himee rakkoon qabu beekti waan ta'eef ani kanaafiyyuu ati garuu akkamuma jettee gaafattaa ati sharrii baattee deemta sharriidhaaf olii gad deemtaa jedhe jennaan ana kallattiidhaan akkamitti gaafatama si jammarii karaa isaaniiti maleeyyuu እና ሁዴ ቀቤ ቹዳ ሰይዶን ሁዴ ቀቤ ጨነቄ አስጨነቄ
cannaqee jechuudha. Booda maal jedhan umarratti amma jedheen murtee kanatti galuu qabdaadhe. Yoo paaspoortii kee fudhachuu barbaadde murtee asiin jedhu kana ala furmaanni hin jiru waan ta'eef kanatti galtaadhe. Isheen Sumayyaa daftee gara Yamanaa dhuftu. Baasii hundumaa anatu danda'a. Baasiin kamillee ana ilaallata anatu baasii hundumaa itti gaafatamummaa fudhaa waan ta'eef Sumayyaa gara Yamanitti haa dhuftu. Yeroo sana isin immoo walquun magaala barbaadan jedhe. Yamanuma seentu malee Yaman keessa magaala barbaadde iddoo barbaaddetti haa dhuftu. Isin lamaan bakka jirtanitti Sumayyaan dhuftee paaspoortii keessii kennee nu araarsitaa jedhe. Argitani? Kana malee hin ta'utti takaraakar hin ta'u. Yooni Sumayyaanis akka dhuftu gochuu baadhe. Yooni bakka isheen jirtu sitti muu baadhe. Yooni mucaa jedhamtu duba haadha mucaa sanas beekuu baadhe maal gootanan. Bakka paaspoortiin keenuma ta'a. Guyyaa wayii garuu dubbii kana akkati akkas goote gaafa bira gahu dubbii jabaatu dhufaadhe. Waan jabaatu ta'a. Yekafaa ihonaaleedhe. Jabaataa taa'e. Akkas yennaan akkas. Isheetteetu. Of reebdee kaa bilbilaan. Of reebdee aarii of reebdee. Achii kaatee isheetti kaa ishii isa aariite. Ishii jetteetu baatee deemte jechuudha. Innaa afaan Oromootiin haasa'ame isinochi dhaggeeffatanitti waan ta'eef isaanii Salaamii Sa'idoon haasa'anii irraan haasa'ee yaa ijoollee baay'een Amaariffaa nuu fidi fayyoo nuu fidi warra jettantu jiru. Siniifan fide malee Sa'idoon immoo hojjeteera afaan Oromoo irrattis. Innaa akkasiin siniin jedha amma bareedaadhaan siniin jedha amma bareedaadha baga sardan baga qabanii. Isheen garuu sardamtee dhufte paaspoortii koo naa kennu miti galatoomi jechaa dhufte. Keer inshaallah lax godhee paaspoortii itti kenna kaan. Maalirra ga'ee itti kenna maaltu argamee itti kenna. Ofumaa girriidha. Girrisamee paaspoortii kennaa immoo osoo waan tokkorra hin gahin. Kanaaf Sumayyaan guyyaa muraasa naaf hete guyyaa maaliif boriin dhumneedhe maa boriin dhumne viizaan keeyyuu jedhe nan ilaallatu. Ati baqas Sa'idoon garmalee aareerashi. Maalidha kun sijjammarsa maani qabaa maalii qabame mucaan achitti kan Salaam kana immoo hiriir nama godha kaanidha. Kan Salaam qaba dabarsa.